Abdii garbuu alaa hantuunni sagal dhala. Akka qotiyyoon gooba jettee raachi dhootee duute. Akkuma duraa seetee jaartiin qullaa lafaa kaate. Ameessi okolee dide okkotee hin didu. Alaa manatti galan. Arbi lama yoo wal lole kan miidhamu sanbaleexa. Ariifataan horii gata. Kan akka walii loo walitti yaafatti. Ari'ii biyyaa baasii abii itti asaasi. Badiin saree gaafa duute. Nama horii hin beekneef lukkuun luka lamaa horiidha. Bakka arfaasaa dhaabbatan birraa dhaabbatu. Bakka itti citanitti citaa hammatan. Fardi biraan nama gaha malee hin waraanu. Harka abbaa biraan abidda qabuun nama hin dhibu. Ijaa fi saree namarraa hin deebisan. Kan abdatanirra kan argatantu caala. Kan waraane ni dagata, kan waraaname ni yaadata. Mana balbala malee hin seenan, utubaa bakka malee hin dhaaban. Mana ormaar godoo ofii wayya. Malaaf malli jira, mucaaf harmi jira. Caama ganamaa kan beekutu ho'ifata. Dhabaaf malee cirriin cooma kajeelti. Dheeratteef leemmanni gudeelcha hin taatu. Hammaatanis hammaaranis dhuma hin ooltu. Harree fi gadadoon nama irraa hin gortu. Hudduu abbaan dagate tusseen sagal ciniinti. Ija jirtu qorsa buusan. Jaartiin bara buttaa duudde hoo huboo jechaa hafti.
kan dhaabbattee si hin agarre teessee si hin argan. Kan ofii buletu nama bulcha. Kan sireen nama hin dadhabiin tafkiin nama dadhabdi. Mana eegaan bara eega jette sareen jedhan. Maraatuu keessi gamna. Mari'ataan gowwaa hin qabu. Muka jalaa ol koran malee gubbaa gadi hin koran. Namni akkaataa fardaa beeku ulee fardaa hin bobeessu. Namni farda koorse galgala kooraa baata. Raafuu fixee rafuu dide jedhan. Taakkuu dhiiftee dhumdhuma deemti. Tika didaan yaana dida. Tuulamanii taa'anii waaqa ofii hin komatan. Waan gaarii seetee mimmixa bobaa jala kaawwatte jedhan. Waraabessi biyya ofii nama haa nyaatu. Qalbii malee ijji hin argitu. Osoo hin hubatiin qubaa hin gubatiin. Namni mataa isaatii hin tolle namaaf hin tolu. Marartoon du'a hin oolchu. Maqaa hannaa abbaatu ofirraa eega. Lukkuun biyya hin qabdu, bakka bultu hin qabdu.